Hey, akkam jirtu paartii lammaffaatiin deebinee irraa paartii tokkoffaa irratti developing the business planning business processing irratti dhaabbannee turre amma itti fufnee ilaaluuf deemna jechuudha. So developing business planning processii qaba. Akkamitti processii maal qaba processii maal keessa darba kan jedhu ilaalla. Business planning tokko qopheessuudhaaf wanti nu barbaachisan isa develop goonuuf yookaan hojiitti galuudhaaf wanti nu barbaachisan waliin ilaaluuf deemna. So first let's start by seeing the planning process irraa. This main thing. Don't forget these are main things that's needed to do things. So planning process step jedhani maalidha? Tokkoffaa preliminary investigation jedhama. Planning keessan hojiitti galuu yookaan hojii isaa eegaluu dura preliminary investigation barbaada. Kun jechuun maal jechuudha? Hojii keessan galuu dura qorannoo duraa taasisuu qabdani. Gaaffiiwwan akkam kaasuu qabdanii maalidhaan qorachuu danda'a yoo jettan tokkoffaa review the preparing plan enterprise should be jedha. Enterprise tokko review isaa haala kanaan deemuu qaba. Tokkoffaa review availability business plan if any. Business plan kun yoo gabaarra jiraate check godhuu ilaaluu. Lammaffaa draw key business accomplishment on which the plans will be based. Inflation, exchange rate, market growth, competitive pressure onni jedhamu kana hundu assumption keessa galchuu qaba jechuudha. Sadaffaan scan external environment and internal environment to access strengths and weaknesses, opportunities and trends. Sodaa jirtu, dadhabina jirtu, jabeenni jirtu naannoo isaa fi haala isaarraa ilaaluu qaba. Sadaffaan seek professional advice for a friend or relative or a person who is already into a business. So tokkoffaan you have to do preliminary investigation kan isa duraa qorannoo isa duraa san taasisuudha. Lammaffaan opportunity identification and idea generation jedhamu. So lammaffaa tokkoffaa aansee wanni dhufee fi sun dura qorannoo taasisuu keenya. Lammaffaan kuni opportunity identification idea generation. Opportunity jirtu akkuma reefu ilaalaa turre qorachuu ilaaluu ta'ee idea immoo oomishuu qabda. Idea haaraatiin dhufuu qabda. Yaada addaa ta'een dhufuu qabda. Entrepreneurship is not just limited to invention or generation of entirely new concept, product, service, but it also encompasses increment value addition to concept of product service that offered to customer or shareholder and employee. Amma jechuudha. Entrepreneurship jechuun waan haaraa uumuu qofa irratti hin daangeffamu. Hojii hojjetamaa jiru. Customerii harkaan qabdu. Like hojii duraan hojjetaa jirtu fa'aa irratti value yookaan gatii addaa irratti dabaltee hojjettu taanas you are still entrepreneur jedha. So opportunity identification, the business idea generation is the first stage of business planning process. Business plan amma suni planning eda investigate gootee booda lammaffaan godhuuf opportunity identification and the business idea generation is the first stage of business planning process. Idea generate gooteef idea sammuudhaa qabdaaf qof business ittiin ce'u kana ce'u isuufaaf wanni si barbaachisu opportunity identify godhuu qabdu. Idea immoo san gara business itti ceesuu qabda. It involves in the generation of new concept, idea, product and that satisfy demand. Fedhii ka guutisanii yaada oomishuu qabda. Products, services yoo ta'e fiduu qabda. Itti kan dhufu environmental scanning. Akkuma reefu ilaalaa turre walli kun wal fakkaatti garuu developing business plan irratti jarritu hin barbaachisu. Sadaffaan environment scanning. Akkuma reefu ilaalle naannoo kee ilaalu perspective jirtu strengths'idhaan ilaaluu dandeetta. Opportunity jirtu naannoo kee ilaaluudha. Sadaffaan. Afraffaan feasibility of analysis. Feasibility study done to find whether the proposal project considered above environment scanning would be feasible or not. Environment scan goote irratti business planning kenni hojjeta. Mun hojjetu ka'ee dhugatti qo'atu feasibility analysis jenna jechuudha. So environment scanning carried out to assess if internal and external environment demographic area, whereas
where the entrepreneur intended to set his business enterprise, whereas a flexible study is carried out to assess the flexibility of the project itself in the particular environment in great detail. Main thinking wanna qabatu qabdan tokkoffaa processing tokkoffaa you have to preliminary investigation done. Second, you have to do the opportunity identification and idea generation. Third, scanning your environment. These things are important. The fourth one is flexibility analysis jenna. Flexibility analysis kuni hojii iskaan goote irratti business planning qabdu hojjetaa hojjetu kan irratti check gootaa jechuudha. Report preparation jenna. Egaa hundi dalagdanii booda itti aansee kadhuuf reportii keessa preparation jechuudha. Reportii keessa report gochuudhaaf yookaan business planning san wanna step afran darbee dhufnaan yookaan step error san yoo guchise you have to report it or write it to check it another day. Kana jechuun maal jechuudha? Tokkoffaa investigation hojjetteerta qoratteetti, lammaffaa opportunity faayidaa jirtu ilaalteerta, sadaffaa environment keessa ilaalteerta, afuraffaa flexibility analysis isaas ilaalteerta, shanaffaan immoo report gochuudha. Kufee immoo jira akka jedhu report gochaa. Report ka gootu namaaf miti on your own to take your business plan. Namaaf miti ofiifi. Amma essential component of business planning ka jedhu kana ilaalu. So garanan ceendur modulitti deebinee modulirraa exercise tokko hojjenna. Modulii motion qopheerra exercise hojjirti si hojjennu jechuudha. Si hojjetuudhaaf kareefu isinitti dhiyeessaa turre inni kan PowerPoint keenya irraati. So amma immoo case study kana sirriitti waliin ilaalu. Case study dha. Case study kun maalidha kan jedhu method of generation business idea reefu ilaalleerra. Amma mee exercise tokko itti hojjennee ilaalu. So let's start by seeing this case study. Heminis experience ilaaluuf deemna. Namichi Heminis yookaan nama Heminis jedhamu maqaan saalli isaanii jedhamu garuu Heminis maqaa faranjiidha. Hamisee experience jedha. Hamisee experience kana ilaaluuf deemna. Tokko Hamisee worked for gas stove import for 5 years before she decided to open her own business. Hamiseen hojii gas stove oomishuu kan import biyya alaa godhe gurguru keessa waggaa 5 hojjetteerti. She owned a successful hardware supply and rental shop. Businessii ofii qaba. Antiin isii yookaan isaa businessii ofii qabaadha. So she offered to be a financial partner and provide a fund for her startup. Hojii eegaluudhaaf hojii ishii businessii san qaxxaamurtee akka ofii hojii ishii eegaltuuf antiin isii businessii fundisii godhaa jetteen jedha. She does not want to be involved in the operation. Ishiin immoo operationii san keessa galtee hojjetu hin barbaaddu. Hojii uumtuus illee hojii san keessa galtee harkaan hojjetu hin barbaaddu. Hojii san namoota hojjechiisuu barbaadde. But only to share the profit. Profitii san qofa share godhuudhaaf malee hojii san keessa hirmaatu hin barbaaddu. While letting Heminis run the business himself. Isinis hojii san adda ishii run godhu yookaan operate godhuu barbaaddeedha. Heminis start thinking about possible business idea. Heminisiin hojii eegaluudhaaf ni yaaduu jalqabdee. Business idea yaaduu eegalteedha. She enjoyed making simi bag jennaan. Simi amma maqaan simes jedhu kuni bags kennu boorsaadhaan qabadha. Boorsaa oomishuudhaaf wal hanging godhin ka qabu boorsaa wayii oomishuudhaaf yookaan boorsaa oomishuudhaaf yaada sammuutti fiddeedha. Which made her friend admire. Hiriyoonni isii ka isiidhaaf dheeraa turanii jechuudha. Therefore at first she think about selling them to tourists at Souvenir. Souvenir bakkee jedhamtutti baagiiwwan kana gurguruudhaaf yaadde. Idea qabdi baagii kanas bakkee gurguruu yoo soqtu achi gurguruuf yaadde. However, after taking a numbers of local shopkeeper and he learned
that there is too few tourists in the area such business to be profit. Turistoota baagii san gurguruudhaaf feetee turte, turistoonni garuu bakkee isin jirtutti akka hin jirre hubatte. Kana booda ishiin yaada bootti ceete. Ishiin thinking about opening a gas stove. Amma immoo gas stove shop jedhamu banuudhaaf yaadde. Ishiin booda san dhiiftee boorsaa ofii oomishtee ofiin turistoota dhiyeessuu barbaadde turistiin akka hin jirre hubannaan aayidiyaa san dhiiftee lammaffaa aayidiyaa gas stove akka duraan isitti hojjetaa turte sanitti banuudhaaf feete. As she knows how to source imported gas stove and she is familiar with the function and the quality of each brand. Gas stove keessa waggaa shaniif Afrikaa yookaan isin meeshaalee biyya alaatii galchee Afrikaa meeshaalee biyya alaatii galchee kaampaaniin gurguraa ture keessa waggaa shan waan hojjetteedhaafi hojii kaampaanii isa wal fakkaatu osoo ishiin bante hojiin sun isiif salphata. Sababni isaas hojii saniin dura waggaa shanii irratti ekspiriyaansii qabdi. Garuu haa ta'uutii jedha. Haa ta'uutii hojiin ishee eegaltee seenutti hedduu sun namoonni ishee dura hojjetaa jira. She does market research jedha. Learn that there is a cute few gas stove in the area they sell are low. Suuqiiwwan xixiqqoos jirtu meeshaalee san gurgurtu garuu gabaa hin qabdu. Meeshaalee biftus gabaa argataa hin jirtu. Then offering various discount gatii hir'isanii promotionii garaagaraa hojjetanii warri isin hojii banuuf deemtu suni haalli competitionii keessa nagalchanii jettee abdattee sarchitti goote namoota sana yoo qorattu gabaa sirummaa akka hin qabne hubatteedha. So while she thinking about business idea sadaffatti immoo while business idea think godhaa jirtu wanni tokko yaaddeedha. Hamnis help her aunt to move to new house. Auntie si mana haarotti akka galtu gargaaruuf deemte. Although it's easy to find a van to rent it. Makiinaa yookaan meeshaa bakkee bakkeetti geessu argatuu dandeetti jettee abdatteedha. No more for moving service. Achitti meeshaawwan ni fe'anii geessanii malee sarvisii deemisa meeshaa fe'anii deemsu nama kennu hin jiru sana argite. Such as packing, loading and unloading jechuudha. Meeshaa fe'uu, buusuu, maxxansuu fa'a namni hojjetu hin jiru. San hubatte naannoo isheetti. Scan yoo gootu look at she are scanning her environment and identifying her opportunity. Hamisen has to ask some of her friends to help him packing and carrying his aunt furniture and belongings. Achiin booda namoota dhabnaan hiriyoota isa waamtee ishii waamtee akka ishii qarqaaranii paak loodii fi unload godhaniif kadhatte. Hiriyoonni ishis dhufaniidha. They spent all week ji'oota guutuus irratti baasanii packing and dismantling is big item. Warping and packing them, loading them in the van, unloading them in new house, and then packing and assembling them. You must wonder why there is no moving company in their area. Realize that this is maybe a business idea. You does some research on the field business, then describe business ideas for it. Amma isin hiriyoota isa waamtee feetee achi geessitee booda wanni hubatte tokko riisarchii gootu namoonni akkas hojii akkana hojjetan hin jiru. Kana hubannaan isii hojiin kun hojii haarawaati. Osoo itti seene na baasaa jettee biizineesii amma gadi eeruudhaaf deemnu san pilaanii san hojjetuuf yaadde. Tokkoffaa akka reefu laallee tokko biizinees pilaanii qopheessuudhaaf wanna barbaachisan tokko which need will I be fulfilled. Meeshaa yookaan maal guchisuudhaaf hojii kana qoomuu gahe tokkoffaa laante. Lammaffaa what good or service will I provide. Sarviisii yookaan gudii maal dhiyeessuuf deema. Sadaffaa to whom will I sell. Nama eenyuuf gurguraa. Afuraffaa how I sell my service. Istiraatejii maaliidhaan meeshaa kiyya gurguraa. Ka'eedu laal. Shanaffaan immoo how much will my business depend on and impact on environment. Kisaaraa yookaan condition amma jirtu irratti akkam hundaa businessing kiyya gad ulaati. So in order to develop one business idea you have to this 5 strategy. Tokko eenyuuf gurgura. Lammaffaa maal gurgura. Sadaffaa customerii maal qabaachuu qaba.
yookaan maal gochisuuu qaba. Afuraffaan akkamitti meeshaa kiyya dhiyeessuu qaba yookaan sarvisii kiyya akkamitti dhiyeessuu danda'a. Shanaffaan environmentii amma jirtu haala jirtu irratti akkamitti hundaa'ee hojjechuu danda'a kan jedhu qoratu qabdaadha. Don't forget these are main things. So let's back and see what's going on there. Amma business planning tokko hojjetamuudhaaf wanni barbaachisan 5 tokko isinitti himuudhaaf yaalaa ture. Let's back to our first point. Exercise sana hojjetuudhaaf kan yaalle sababni isaas wanni kun baay'ee walxaxaadha. Moojulli keessan jibbisiisaadha. Moojulli agasmara irratti kabar hin goone yookaan exercise waan gootameef exercise hojjetuudhaaf yaala. Nu asitti akka isin kabar eega dubbiftan booda recapidhaaf isin fayyadaaf asirratti eeraa jirra. Don't forget it. Akka laalletti isin business planning saniin karaa sanii deemtee booda namittiin tun osoo garanatti dhufte komponentii businessii san plaanii ta'uu qabu maalidha? Cover sheet jenna tokkoffaan. Cover sheet is like the cover page of the book. Business planning qopheessaa jirtan luukii tokko irratti luukii isa tokkoffaa sun maal jennaan? Business planning moojulii barreessaa jirtan jenna. Isa dura sanii maal jenna? Cover sheet. Cover sheet ni barbaachisa. Adreesii wanni hundu bakkee ishee hojjettu wanni promootarii minamina maqaa isaa peejii isaa irratti barreessite jechuudha. Lammaffaa executive summary. Moojulii isii barreessite yookaan business planning qopheessite guutuu summarizeon isii godhuuf danda'u luukii takka irratti barreessuu qabdeedha. Sadaffaa business. Businessii haalli businessichi deemu yookaan businessichummaa kabarii irraansee executive summary irraansee businessicha dhufaa jechuudha. Business haalli businessii achirratti eeramaa. Shanaffaa founding requirement. Businessichi waa'ee businessichi kana hojjetu barbaade gaheetti booda fandii san eessaa argadha akka jedhu seeruu qabdeedha. Jaaffaan project or service. Product or service. Product immoo laala tokkoffaa maal jenne cover sheet qabu qaba, executive summary qabu qaba. Sadaffaa maal jenna asitti akka argu laalle nuti businessichi haalli maqaa businessichummaa amma fakkeenyaaf kophee hojjetuu fi yookaan wanta garaagaraa hojjetuu fi businessichi maqaa businessichaa aansitee afuraffaa irratti funding requirement. Businessicha sana hojjetuuf startupiin kiyya businessii fundii eessaa argadha kan jedhu. Shanaffaan product or service. Meeshaa dhiyeessaa moo tajaajila dhiyeessa kan jedhus achi jala jedhama. Jaaffaan plan. Plaanii si barbaachisa. Plaanii maaliin hojjetu qaba? Plaanii qabaattu malee hojiin hojjetu plaanii si barbaachisa. Plaaniiwwan kun immoo tokkoffaa marketing plan. Marketing akkam plaanii gabaa kan jennu san qabaachuu qaba. Operational plaanii haala itti adeemsifamu. Plant location, plant for material requirement, plant for location. Meeshaa ati itti dhaabdee hojjettu barbaachisa. Bakkee si barbaachisa. Plaanii for material si barbaachisu eeruu qabda. Organizational planning si barbaachisa. Aansitee financial plan. Wanni kun baay'ee si barbaachisa. Kisaaraa taate fayyaddii ati argatte hunda achitti barreessita jechuudha. Financial planning jala. Torbaffaan critical riskii natti dhufu riskii akkamitti jettee yeroos qabda. Saddeettaffaan exit strategy. Riskii osoo natti dhufe akkamitti milaquu yookaan bahuu danda'a kan jedhus qabaachuu qabdanii jechuudha. Saglaffaa Apex. Apex jennu Apex can provide information about curriculum vitae of the owner. Apex si barbaachisa. Ga'umsa ati business san plaanii qopheessuudhaaf maal barattee turte? Curriculum vitae yookaan CV'n kee maalidha? Kan jedhu achirratti yeroo qabda. Jedha. Dhuma jechuudha. Amma baay'ee daddafee irratti fiigaa ture. Sababni isaas egaa dubbiftan booda akka rikaapitti isin qarqaaraaf malee diteelitti deemuu hin dandeenya. Yeroo hin qabdanii fi yeroo san bakkee san bakka buusuu fi baay'ee jarjaraa isin barsiisaa jirra. Yaada qabdan nuuf eeraa. Haaluma kanaa itti fufnaa daddafaa barsiisuudhaaf yaalla. Akkuma dandeenyutti isinillee yaada keessan eeraa. Koomentii jala barreessuu keessan hin dagatina. Ijoolleen nu geessaa. Subscribe like gochuu keessan hin dagatina. Share nu godhaas hin dagatina. Akkuma isin like share subscribe godhaa jirtanitti yookaan gootanii ijoolleetiif nu geessitanii hojii keenyas kwaalitii qabaachaa jajjabaataa
jajjabaataa waan dhufuuf adaraa keessan like, subscribe, share godha. Ishii batanii sanis kilik godhaa. Ishis faayidaa nuuf qabdi. Hin dagatiin adaraa.